Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Alo, salaam alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Januari, Gaafiin qaba Januari. Ah. Alo, Si dhagayaatti dubbadhu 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 si dhagaya. Si dhagayutti hin jiru. Nagaama Januari. Gaafiin kakoo Januun kun hin ta'a. Maal jettaa wanni keenya kukkuta maal jette? Yoo salaate anuma salaatu fedhu salaatin fedhun dhiisin ani walumaanin jiraadhaa yoon jaaladhe niin heerumaa. Heerumire heerumire nuti shari'a sitti himna. Diddee yoonni jette wayita inni akka fedhe si godhe dhufteen iyyin moote. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Nin jaaladhaa sakraana ta'us akka fedhe ta'us nin heerumaadha. San si qabdi. Sheekha Faaxee dubrummaa hin qabne fuudhuun ni danda'ama. Dubrummaa hin qabne gizee jettu akkam jechuu keeti. Tani kaa godhattee irraa dhabde moo moo ta heerumtee deebite ta heerumtee baate jechuu feeteeti malee moo akkami mee adda baasi. Asalaamu alaikum. Asalaamu alaikum. Alo, Ayyee alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaa akkami? Nagaa fayyaa. Jirtani? Jirra alhamdulillah. Yaa gaafin qaba. Ayyee. Gaafin kiyya warra keenya beektee warri akka biyyaa jechuudha. Warra maa dibbee koo kana beekta. Maa jette? Warra moolida maal maal godhu kana beekte warra Sofiyaa kana. Aya. Waan kana jechuun ammas biyya keenya san keessatti wanta adda addaatu jira bakka namootni waan akka mukaa fa'aa sinuma dhungatanii numa ziyaaranis siyaa jedhanii numa muka tokko dhungatanii beekte. Ayyee. Muka kana yeroo ijoollummaadhaa jechuudha yeroo nama guddaa fa'aa laallee dhungachuu turre isaan fa'aa jalaa laallanne. Muka guddaa laallanee dhungachuu turre. Muka jechuudha muka kana namni guddaa fa'aan osoo nu dura deemanuu fa'aa dhungatanii yaa Sheekh Hussein yaa Rabbi maali nu milkeessisanii muka kana fa'aa dhungatanii bira kutanii beekte. Ayyee. Isaan kana laallannee nutis akkuma isaanii kanatti dhungannee bakka nuti jechuun ijoolleedha hin beeknu akka waan yoo dhungatan waan maallaqa fa'aa argatanii fakkaateetuma bakka dhungannee nuti akkasuma kadhanneetuma bakka akkuma isaaniitti deemna wanni kun maaltu nurra jira hin beeknu jechuudha kaa isaan laallee dhunganne malee. Umriin tee meeqa yeroo san? Laa Yaa? Dubbattu. Wanti caltee. Ayyee wanti usee. Alo. Oh maal jette umriin tee ijoollummaa hangam takkaan jee bar? Hangam takka umriin tee yeroo san? Waggaa 14 14 15 keessa. 14 15. Ati alaa kulli haal wallaalummaanis yoo gartee umriin tee 15 ol taates wallaalummaan maallaqa gartee argatan yoo muka san dhungatanii waan akkasii yoo gartee onni jette. Wallaalummaan waan dalayde Rabbiin namaaf dhiisa. Numa toobachuu. Yoo gartee umrii 15 gadii Hin taate. beeynu jechuudha Hin nuti. beeytu. Beekee naaf gala naaf Amma gala. isaan yaa sheekseen yaa Rabbi nagaan bobbaasi nu galchi faa yaa sheekseen jedhanii immoo kana baala faa cabsanii irra kaanii faa dhungatan. Isaan Nutis akkuma isaanii sanitti bakka cabsinee baala kana irra keenyee dhunganna. Isaan shirkii tanu gartee ati yoo toobatte Rabbi subhaanahu wa ta'ala siif dhiisa. Waan wallaalummaan dalayde gartee Rabbiin nama gafuuru rahimi. Isaan immoo yoo waan kana akkamatti fufanii ka jiran taate namni daawaa irra godhu yoo jiraate irraa deebi'uu qaban. Eega adda baasaniif booda. Eega adda baasaniif booda irraa deebi'uu qaban. Yoo immoo gartee toora san namni sheekaa namni aalimaa ka isaan kanatti himu hin jirre dubbii biraati akkama biraati akkas Rabbi haa qajeelchu. Keenyinis numa jira walumaanis bakka aduma arganii ittiin dubbatan waan kana namni numa godhaa ammas gaafin qaba gaafii biraati. Gaaf tokko bilbilli ni alaa bade ammas bilbilli badee naan ijoolleen saahiba kiyyaati wajji anaa ijoolleen tuni nama tasbii dha'u hayyam tokko beektan tasbii dha kottuu isa bira dhanyaan an jedhan ana immoo waan sana ergasii ibbare jechuudha hin fedhu waan sanii. Hayyee. Allo. Hayyee. Nan qeeqaa ture waan sana hin fedhu bakka hin jaaladhu ijoolleen ani maalin jaan xiqqoo waan ergasii daawwaa kanas deemee ani Allah godhaa malee waan takka hin jiru bakka ijoolleen yeroo hunda Allah godhan jini mee kottu nama tasbii dha'u kana bira dhayneeti laallaa naan jaani. Nama moobaayil fuudhee nama tasbii dha'u kana bira dhaynee gaafannaadha. Moobaayil sirraa bannaan. Raayidu nama waaraagu hayyee nama maal jaaniin hayyee. Raayiduu bira garuu erguma ni bara kana ijoolleen saahibotan yaa giddiin nageessanii ani yoon dhaqus keessoo waan sani fudhanne bakka yaadumaan inni mataa dhaggeeffadha malee waan inni jedhu osoo addan baafatin jechuudha. Sirkii danda'e nama saahiba kan keessatti fuudhee awwaala naan jee bakka achirratti hin ga'ee bira deeme waan sammaas narreera. Wanni sirra jiru namni gartee bikka waa laaltu daabaan narraa bade moobaayiliin narraa bade qarshiin narraa bade ganda oofaatiin dhaqa maali jee xeeyoo dhaqe. Man ataa kuhaanan fasaddaqahu bimaa yaquul faqad kafara bimaa unzila alaa Muhammadin jee rasuulli salawaatu rabbi salaama namni gartee nama waaraa gubira dhaqee gizee dhaqe gartee dhaqee yoo dhugoomse waan inni jeesan yoo dhugoomse faqad kafara bimaa unzila alaa Muhammadin waan rasuula rabbuyeetti kafree jiraa jee yoo immoo dhaqee yoo dhugoomsuu dide salaanni guyyaa 40 irraan qeebala. Kanaafuu waan akkanaan godhini irraa fagaadhu tawbaa gama rabbii deebi'i hangasuma. Ayyee ammas gaafii takka qaba waa'ee soomana irratti soomana kanaa miti habara inni addaa tokko soomana afuriin furee jechuun karaa osoo musaafirummaa biyya arabaa kan keessa deemuun fure soomana sana osoo hin baasin soomanni kun narra naanna'e maas narreera. Firii abbaa afur abbaa firii afur furte moo soomana amata afurii jechuu keeti. Laa soomana afuriin fure soomanuma afurii malee abbaa afurii miti. Soomana bara haani tokkos ni jira bakka sun Mee dhaggeeffadhu. Habara inni addaa kanas fure osoo hin furin soomanni lama narra naanne. Soomana amata afuriin soomaniin jechuudha. Soomana amata afuriin soomaniin jechuu jirta. Soomanni tokko habara inni addaa malee bara haanitiin abbaa lama fure. Saboo dhaggeeffadhu haa furee tana mee haal soomana amata afurii guutumatti hin soomanne akkas jechuu keeteeti moo abbaa afur furte. Adda baasa kan dura. Afuri laa abbaa afuri guyyaa afur jechuudha guyyaa afur. Akkas jee haa duuba. Guyyaa afur gartee qadaan narra jira dhaggeeffadhu moo. Waggaan narra naanne sun soomanen. Dhaggeeffadhu guyyaa afur qadaan narra jira ati diinii eedii sirra hin jiru maaliif irraan kafaleen? Maaf irraan kafalle afran sirra jiru dafteen soomattu. Maata isaan. Amma yoon kafalee jechuun amma yoon kafalee wanni biraa kanarra jira. Wanni biraa kabaaftu hin jiru usiituma soomani shawaala kana keessa dafii firraa fixi hayyoo duutee yoo akkasitti. Amma firraa fixi shawaala kana keessa afrannuu soomani dafi. Ayyee haganuma qabaa galatoomaa biraa jiradha. Nagayaatti assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم شيخ طار؟ نجا فيا. فيا كيسني؟ فيا الحمد لله. الحمد لله بقرب بيون أنا شنجي هي قمت يرتف. نجا الحمد لله فيا. قاسم رأسه ويكوادي فما وجني. أيه. شوالين كان أبو ياسر يدواسو من يديسو من داما. انت وجان جا سومني سوال جها جان سومني سوابك أبدايجو نمني قرتي من سام رمضان. Dhaggeeffadhu. Man saama Ramadaan thumma atba'a sitta min Shawaal je, sitta min Shawaal. Soomana soomanee, baatii soomanaa soomanee, Shawaala 6 namni soomanee akka nama amata soomaneeti. Ammallee raja'a ka yoomi waladatu ummu, akka gartee guyyaa haati deeysee deebi'a. Kanaafuu carraa kana 3 soomantee dhiisuun ta'u, 6n kee 3 itti dee'ii 6 godhi. Akkas. Tayyib. Namni fakkeenyaaf Shawwaaliin qadaa qaba, fakkeenya gennotarraa yoo fudhanne, guyyaa juma har'a yoo dhufee bu'e, namni tokko tokko guyyaa jumaa soomuun hin ta'u jedha. Kun maali silaansa, dhugaadha moo hammam sooma? Jummaa, guyyaa jimmaa kophaan soomanane. Yoo guyyaa kidaamee yoo ittiin dabaltu ta'e hin tahuu jedhama. Kan nu beeku akka itti dhageenyetti immoo akkasii miti, duraan kan nu dhageenye. Jummaa kophaan salaatan, jummaa kophaan dhageeffadhu boo, jummaa kophaan soomanan, sabtiillee kophaan soomanan hangas. Akkas. Warri qadaa qaban akkam godhate? Haa qabaatu, haa gadaa ni dhiisa. Yoo waajiba Fakkeenyaaf sooma kan nyaatanii amma Shawwaaliin keessa qadaa baatu. Yoo warri waajiba qadaa irra jiraatu taate, waajiba nama soomanu taate, warri sunnaa gartee Waajiba. Waajiba yoo ta'e warri waajibaa ni soomana. Warri waajibaa ni soomana. Tayyib. Amma yeroo sujudii banu subhaana rabbi alaadim, subhaana rabbi alaalaan kun marraa 3 jechuun waajiba moo sunnaadha? Namni tokko tokko waajibni tokkichaa sunnaa, 3 immoo sunnaadha jedhani. Amma kun akkamii, adda addummaa qaba? Laalama, subhaana rabbi alaalaanis subhaana rabbi alaadiimis rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi je'e 3 yoo jette, ilaa 4 5 jedhanii 3 3tti dhufte subhaana rabbi alaalaa akkas. Walaakin sunnaan isaa, waajibni isaa tokkoma jechuudha. Ani waajibni tokko waan hin agarre hadiisatti akkas jedhu. Waan agartee waajibni takka waan jedhu hin agarre. Rasuulli kan salaata. Sadiuma kan inni dhagee. Akkasi beeyna. Akkasi beeyna. Ayyee, baarakallahu, jazakumullahu khair. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Akkam ishee Anawar? Nagaa. Nagumaami. Nagaa, alhamdulillah. Gaafiin qaba ishee Anawar. Ayya, gaafadhu. Nama tokkotu mucayyoo takka kan lakkiseeti eege hiikee geesse, booda si hiike jedheeni WhatsApp illee sagalee ergee fi booda immootu qabeenya isii kenniif jennaani raaji'aattu jedheeni, keenya kun jira moo hin jiru? Gaafii akkam? Meera deebi. Ila awwala wal dhabaniiti hiike, sadi rabbi qabu si xalaaqe eeni WhatsApp illee sagalee ergee fi. Sadeen rabbi qabu si hiike jeeni dawwalee jeeni. Ee, dawwalee jedheeni. Bira jirtaati. Sagalee qabee fi. Bira jirtaa. Ani moo? Bira hin jiru, isii himannaa garuu isii himannaa irratti himattuun nagahee jaarsitii ani jennaani qabeenya isaa kennee jedhanii obboleeyyan gaafannaani qabeenyaa miti, jaarsitii yeroo jaarsi jedhe. Amma isaan lameen yoo himan malee taati jettu kanarra murtiin goonu nuti. Isa amma bilbila keessan adiidha, yoo isinitti bilbilee isin argachuu hin danda'amire. Adiidhaan bilbilee, adiin bilbile. Kaba sa'aatiin isin bilbilaa, nagaatti jiraadha, galatooma. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam ustaaz? Nagaa. Fayyaadha. Fayyaa. Soomana har'a guyyaa jummaadha. Soomana Shawwaala kana guyyaa jummaan soomana taatee. Hin ta'u. Allahu akbar. Ooleen gaa kun ammaan hin qaba. Maal, hin ta'u, guyyaa sun mataa qofa soomana. Allahu akbar. Boruu soomana jechuudha, guyyaa biraa ammaa. Borulleen soomanin. Isniina, Salaasaa akkasitti wanni akkasi sooman. Shawwaalleedha, akka kaanitti dirqamaa miti, guyyaa hundaa walitti dhaabbee jaan akkasumas soomanuu. Dirqamaa miti. Guyyaa feete keessa soomanta. Isniina, Salaasaa, Arbaa, Kamisa. Guyyaa kaanis dhiiftee bura fudhattee guyyaa kaan akkasitti. Reefu dubbannee turre. Man saama Ramadaan. Reefu dubbannee turre man saama Ramadaana thumma atba'a sitta min shawaal jenne. Min shawaaliin tun wal jala soomanuun kannitu. Akkas miniisan. Akkas. Bareedduudha. Gaafii biraa si gaafadhummaas. Amma salaataa na gizee salaatan jechuudha. Attayyaata jidduu kana akkanatti miilarra taa'anii attayyaata dhumaatis namni kanamatti taa'ati. Wanni sun akkami dirqamaa miila kana jalaan baafatanii hudduu gama tokkootiin hirphara taa'anii akkasitti jalaa baasuudha jaan attayyaata dhumaa akka duraan bahinutti. Attayyaata duraa. Biyya arabaa kana kan harka namni ol ni fuudhu. Waan yoo gartee kan yoo kan dandeenye taate akka danda'u ta'a. Yookaan immoo sunnaan gizee attayyaatu maayyii irratti miila bitaa garoos naqee kan mirgaa dhaabee taa isaatiin lafa ga'uu qaba. Salaanni rasuulaa akkasuma. Salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ergamaan rabbii keessa salaate. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Akkana salaatu salaata. Keessa salaata rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Yoo miilli dhukkube immoo namni kun akka danda'utti fattaqullaa mastataatum akka danda'utti ta'a. Yoo miilli kan dandeenye taate. Gabbinarraa yoo agartee akkasitti taa'uu hin dandeenye taate akka danda'utti ta'a. Akkas. Nama gabbataa kana akkuma foon kalee irra maayila kun dadhabuutti namni kamatti akkuma nama tajaajila gidduu taa'utti fira taa'ee irma salaata akkami wanni kunoo. Eegaa bara yoo hin dandeenyeen sin jee bara akka danda'us salaata. Rakkoo yoo qabaate. Akkas. Waan gaarii ayyee inshaallah. Ayyee. Homaan jettu ayyee jazaakallah khayran. Galatoome. Assalamualaikum. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha gaafii qaba. Gaafiin tiyyaa namni tokko tokko shuwaaliin waqtii takka soomanii dhiisuun hin danda'amu jedhan akkamiin ilaallama kun? Akkam jechuu feeteeti? Yaani namni shuwaalii fakkeenyaaf Ramadaana darbe shuwaalii darbe kan waggaa kanaa yoo soome shuwaalii kana yoo dhiise hin danda'amu gizee hundaa soomuu qaba eega takka jammaree shuwaaliin adaduma waggaa waggaadhaan soomuu qabaataa jedhama. Akkamiin ilaallama kun yoo dhiisan hin danda'amu? Jechuun kee soomana bara dheengaddaa guutuu soomantee shuwaala ja'an gizee soomante soomana baranaatis guutuu gizee soomante shuwaala ja'anis soomanuu qabdaa dhaabuun qabduu akkas hin jaani akkas jechuu keeti? Eeywa eeyyan. Kuni akkasii miti waajiba soomanni waajibni soddommani ja'an shuwaala ja'an bara dheengaddaa soomante suwaaba harkachuufi akka nama amata soomanee akkasii ta'uuf ja'an kee soomanta. Kanallee soomana soddomman kee eega soomante booda ja'an amma shuwaala ja'an soomantu kana akka nama amata soomanee suwaaba harkachuuf soomanta yoo dhiifte ittiin azabamtu ittiin qixaatamtu rabbiin sin qixaatu sunna wanni kun immoo suwaaba akkasitti harkatta yoo soomante. Si galeema? Okay sheeka gaafii lammataa. Okay gaafii lammataa qabaa gaafadhu. Gaafadhu. Gaafii lammataa tiyya biyya ani jiru kana biyya Urdun jedhamtu Joordaaniin keessa jira. Fakkeenyaaf namni tokko tokko hundinuu beektanii manuma tokkocha keessa namni amma firri warra bira hojjedhu kunillee gara biraatti yoo dhufee mana kanas sagadu hedde hunduu qiblaa mataa ofii gara ofii barbaade ilaalee sagada. Akkamiin ilaallama kun? Ordoon keessa? Manuma tokkocha keessatti namni hunduu qiblaa garaagaraa sagada jechuudha wayita sagadan. Qiblaan hin beekamtu maal isaan sila? Firqaatamii akkamittiin beeka jee? Amma fakkeenya na dhaggeeffadhu. Musliimuma jedha. Musliimuma jenne ayyee musliimuma jenne. Qiblaan beekamtu immoo karaa kaabaa akkasimi? Eeyyiwa. Aya, kaanis gara bahaa salaate yoo fedhe, kaanis gara kibbaa, kaanis gara garuma harka namuu qofa salaata. Namuu qofa garuma ofii barbaade ilaalee salaata. Guyyaa tokko amma haadha intala jaartii an bira dalaguu gaafadhe. Gin mana keenya qiblaa tokkochumatti saganna. Mana isii dhaqee jennaani mana intala jaartii an bira dalaguu bira dhaqnaan. Mana sanitti ammoo qiblaa garaagaraa sagadan. Haadha mana kanaa gaafadhee namaaf namni hunduu qiblaa garaagaraa sagadannaan karaa hundaa rabbumatu jira naan jedhu. Kan akkas jedheen ennaan. Ayata gartee daliilfatan. Fasamma wajullah. Egalee ayata gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbate. Garayyuu gartee qiblaa gaafannaan gartee qiblaa gamayyuu gartee Rabbi jiraadha. Ayata garuu immoo san kaabaa gartee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi فولي وجهك قبل شطر مسجد الحرام جيجر ربي سبحانه وتعالى رسولهم فولي وجهك فولك غما غرتي قبلة تشديبسي غرا كعبة غرا مسجد الحرام تشديبسي أجج رسول صلوات ربي السلام عليه تكا قبلة غرتي غرا كعبة ملي صلاتين به إذن ورقون وروانا كنا آمنوا dogongora jechuun namni yoo gartee fakkeenyaaf biyya takka deemtee qiblaa nama siimu yoo dhabde gara gartee tattaaffii gootus salaatta. Garan taane yoo taate gartee salaanni kee qiblaa garan taane yoo ta'e aboo barga qiblaan bargamanaa yoo siin jaan eegaatti salaattee booda salaanni kee sayya yoo dogongortee jechuudha. Kana alatti immoo odoo qiblaa beekanii garayyuu rabbii jira jaanii gartee gara harkan salaatuun sirrii miti. Amma si galtee dogongora keessa jiran. والله كذا إن شاء الله رب علاف سوكا أما اللي قاعد في صدفة مالف آيني فأينما تولوا فثم قبلة الله آية جت وني جان سوني ورايه هيا ما جت أوكي قاعد في صدفة أبا بكم ما جرو كان كيستي وري كنين نمون هدو شيشة دور بيه كان بيتني إنها Shishaan haa qabsiisii jennaani ani shishaan haraama hin qabsiisu jennaan maaltu haraama godhee silaa kun loomii fi isa ho'aa katufaa jedhamu kanarraa hojjetama. Kunis bishaanumatti naqne kunillee ibidduma maaltu haraama godhee haraama miti jedhanii kunoo akkamitti ilaalama hangiin qabsiisuu fi didee ofuma qabsiifatan. Baga qabsiifatan hin qabsiisiniifillee namni gartee badii dalaguu badiinumaan qabdu siin jaa. Sigalee haraamaa miti isa maal beekan hunoo ifiifuu qiblaa gara biraa salaatanii. Sigalee ummata ifiifuu qiblaa gara biraa salaatu. Fa'aynamaa tuwallu fasamma wajhullaahi aayata jettu qartee qabatanii dogongoraan. Sigalee fasamma wajhullah fa'aynamaa tuwallu fasamma wajhullaahi jedhanii gartee qiblaa gara fedhan gartee kaan gamas salaata. Sigalee haraamummaa shiishaa fi maali maalirraa beekarree humaan qabu jechuu malee. Gale? Kanaafuu wallahi yani shisha kana qabsiisuu mannaati halkanii guyyaa dalaginaan jechuu wayya halkanii guyyaa san dhaabattee dalagaa hin qabsiisin. Ani walaakin hin qabsiisu. Watacaawanu ala albirri wattaqwa walaa tacaawanu ala alithmi waludwaan je rabbiin. Gaarii irratti waan bareedduu irratti wal gargaara. Dilii fi haraamii fi waan hin taane irratti waliin gargaarinaa jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu baga jalaa dhooyte. تقول؟ اوكي. ايه قالتهم. اوكي جزاكم الله. ايه قالتهم. جزاك الله خيرا ان شاء الله. جزاكم في الجنة ان شاء الله. امين ان شاء الله.